Ashama harka fuune kabajamtoota hordoftoota Prime Media kun qophii malkaa mariitiin walitti deebineeti kan jirru egaa qophii malkaa marii akkuma barame qophii sun si waliin turtii kan godhu ani Rabbiraa Leenjisaatii waa helli kiyya Moojaa Adam nu waliin jira qophii malkaa marii keenya har'aatiin egaa keessattuu sarbaminsa mirga ummata Oromoo daangarra jiranii fi sarbamuu daangaa Oromoo keessattuu naannolee godinaalee akka Wallaggaa, Shawaa qabatee iddoo garaagaraatitti akka fakkeenyatti kaasne malee iddoo garaagaraatitti sarbaminsi irra deddeebiidhaan mul'achaa jiru kana eentu duuba jira eentu harka keessaa qaba akkamittiin raawwatame dantaa eenyuuf eeguuf immoo raawwatame kan jedhu irra waan muraasaa kan kaasnu ta'a san malees immoo qoqqoodaminsa TPLF kanaan wal qabatee meechirraa osoo kaanee gaarii na fakkaata. Itti fuuf. Qoqqoodaminsi TPLF kun egaa taphni isaan fi damni abbaan hojjete abbumaan ba'a jedhamaan. Cubbuun isaan keessattuu waggaa 27 wanti isaan Oromoo irratti raawwatan irraanfatanii jiran amma jarri garii warri diiyaasporaan ufaa irraanfatanii diiyaasporaa yeroo jennu hundaa miti. Wajjin shubbisuu jiran. Parsantii 2 kan ta'u. Parsantii 2 miti namooti amma bar deemee nama afurii Jawaar tokko Tsaggaayee Araarsaa Tsaggaayeen xiqqoo seenaa hin baha. Iskeel Gabbisaa. Ayyaalallattoo dha Tsaggaayee. Jara afran kanatti hafe. Jara afran kana qofatu Oromoo mootummaan Oromiyaa ilmaan Oromootiin hoogganamu jiraachuu isaa kan garaan isaan gubachaa jira. Inni qabsoon isaa jalqaba isa akkuma duraan kaasaa turre kan isaa qabsoon kitaaba gurgurachuudha. Amma kitaaba gurgurate xiqqoo ishee kitaaba qofaa miti jimaas gurguraa jira. Dubbiin amma yoo fageessinee ka deemnu ta'e waa hedduutu jira. Waan dhageenyu waan beeknus waa hedduutu jira. San irraa sun akkuma jirutti ta'e warri wayyaanee seenaa keessatti qoqqoodamaatuma as gahan. Wayyaaneen nama hoggana ijaare ajjeesanii warra nama isaan ijaare. Fakkeenyaaf amma akka nama amma lubbuun jiru tokko jira Dr. Aragaawii Barihee jedhama. Isa faatu ijaare wayyaanee jalqaba. Nama isaan ijaare fa'aa ifirraa ari'anii nama isaan ijaare fa'aa ajjeesanii namooti hedduu maqaa dhahuun ni danda'ama. Guyyaa dhaloota isaanirraa kaasee osuma qoqqoodaman hardharra dhaabannee yeroo ilaallu wayyaaneen bakka gurguddaa saditti adda bahanii ajandaa adda addaa qabatanii gareen tokko garee Shaabiyaa ta'ee wayyaanee gargaaruu fi Shaabiyaa gargaaree yookiin immoo faannoo waliin ijaaramne mootummaa badhaadhinaa aangoo irraa buusna warra jedhu gareen lammaffaa garee Ayyaalallattudha. Waanuma godhaniyyuu warra beekuu miti. Hundi sadeen isaaniitu xiqqoo isa garee Geetaachoo Raddaadhaan hoogganamu kana irra wayya. Sunis yoo ta'e yoo dantaa deemanii wanni isaan barbaadan olaantummaa bara waggaa 27 aangoo irra turan san deebisuu barbaada. Hardhaan kanatti bakka sadiitti adda hiramanii yeroo akka dhaaba siyaasaatti yeroo adda qoqqoodamtu ajandaa nama biraa hojjetta san booda ajandaa keenya hojjettu. Addi bilisummaa Oromoo illee kanuma ta'a ture. Addi bilisummaa Oromoo almost dhaloota isaarraa kaasee osuma argitee bakka lamatti qoodamu. Inni bakka lamatti qoodame sun 4 osoo ta'u hardharra dhaabanii bakka 13 ol gahee ture yeroo tokko addi bilisummaa Oromoo keessaa wanti qoqqooda. 13 kunu hundi isaaniitu ajandaa namaa qabatanii deeman. Eertiraa deemanii nutu amanamaadha warra Eertiraadhaan jechaa ture. Warra wayyaanee bira deeman nama isaanirraa gadi jiru. Akkuma Oromoottuu yoo jarri kun Oromoof dhaabbanne yoo ka jedhan ta'e qaama Oromoo hin geenne hunda jala deemanii bitamuuf of qopheessaa warra ture jechuudha. Warruma bar ajandaadhuma xiqqoo wayii fudhatee ka'ee faana maaliin jedhanii afaan Amaaraatiin qamisii jedhanii afaan Oromootiin jeersii jedhu uummata keenya biratti. Jeersuma siyaasa isaanii jijjiirratan dafanii. Kobbortaas ni jijjiirrata yeroo tokko. Kobbortaa bira darbee amma jeersiitti jijjiirame. Jeersi jijjiirrachuu jalqaban uummanni kun keessattuu warri illiitota ofiin jedhan kun. Isaan sadarkaa illiitittis yaamuu baannu illiitota ofiin jedhanii waan of waamaniif illiitii maqaa illiitii kana kennina. Sanaaf isaan yeroo baay'ee siyaasni isaanii siyaasa istiraateejii hookittiin siyaasa galtee qabu osoo hin taane kan dhufe jala siyaasa yaa'utti akeekni fi hojiin isaaniitis keessattuu warroonni amma ati maqaa dha'uuf yaalte kun. So maal agarsiisa keessattuu akkuma jalqaba kaasuuf yaalte
waan Oromoon waggoota 27 ta'aa turee fi waan TPLF gochaa turte sana dagataniillee miti. Dagataniiti jechuu hin dandeenyu. Maaliif jennaan kaleessas taphni isaan achi keessatti taphachaa turan ni jira waan ta'eef. Sana kaasuunis barbaachisaa ta'uu baatu har'allee dantaa sana achi keessatti eeggatu waan ta'eef yeroodhaa yerootti akkaataa siyaasni jijjiiramuun jeersii faana jijjiiratu bar warra har'a hababaa qopheessee Eertiraa eegaa jiru jira dhugaa dubbanna yoo ta'e. Kana jechuun maaliif ajandaa isaanii sana immoo fidanii Oromiyaa fi naannoo Amaaraa naannolee adda addaa keessatti humnoota shiftoota naannolee kana lamaan keessa socho'anii fayyadamanii fireem godhanii warra fireem godhuu barbaadutu jira. Keessattuu ergamoonni karaa TPLF karaa Shaabiyaatii fi karaa Eertiraa karaa illitota warra nuti illiitii Oromooti illiitii Amaaraati ofiin jedhan kana karaa isaanii ergamee fireem taa'amee hawaasa kana keessatti burjaajiinsa uumaa jiru jira. Illiitiin Oromoo uummata biyya bulchaa jiru kana yookaan dhugaa dubbannu ta'e. Because uummata keessa ta'anii dantaa uummata Oromoo harkaniif namootiin badii qaban keessa jiran suni argitee beekamaadha. Jiraachuma qabaniyyuu mootummaan tokko abadan qulqulluu ta'uu hin danda'u. Mootummaan fedheyyuu qulqullaa'ee wanti isaan hordofanii ajandaa namni tolche malee kitaaba Qur'aanaa yookiin immoo macaafa qulqulluu miti. Gantuu fi hattoonni warri malaamaltummaa hojjetu keessa jiraachuu mala. Garuu namootuma argitee olii gad deemanii alagaa diina waliin socho'an kun gantuu yoo ta'an malee illiitii ta'uu hin danda'an. Namni barumsa barate sana dantaa biyya biraatiif oolchee biyya ifirratti yoo kan duulu namni kun argitee gadi galoodha jechuudha. Kun ifatti beekamuu qaba. Namooti kanatti simamuu qaba. Karaa dandamee hundaanii jara dhaqqabsiisuun barbaachisaadha. Haga ifii beekuu qaban. Har'a haa xiqqaatu haa guddatu amma reefu waa'ee daangaa kaafte. Daangaan Oromiyaa bakka tokko tokkotti argitee humni faannoo jedhamu kun daangaa Oromoo keessa seenee uummata rakka miidhaa geessaa jiru argaa jirra. Kana dhagaa jirra. Kan gamanaa isaaniif waa mijjeessu jira kanumaanii miti. Amma faannoo fi warri shanii jedhamu daangaa Oromiyaa fi Amaaraa kana walqixa socho'an daangaarra socho'an. Shawaa kaabaa kan yoo deemte karaa Wallaggaa Horguduruudhaan yoo deemte ta'e. Maaliif karaa daangaa Oromoon Beeshaanguliin qabu rakkoon hin jiraanne. Because bakka faannoo fi shaneen waliin sochooti ajandaa wal fakkaatu qabdi ajandaa san nama biraatu isaanii kenna. Faannoon ajandaa ifiin qabani abaa'oo shanii wanti jedhamu kun ajandaa ifiin qaban ka ajandaa isaanii kennu ka biraati. Maaliif bakka biraa amma fakkeenyaaf waa'ee bakka hedduutu jira Itoophiyaan kun lafa bal'oodha. Maaliif naannoo Beenshaangul keessatti uummanni nagaan jiraata lolli hin jiru already finxaaleeyyiin naannoo san jirtu mootummaa waliin haasawanii karaa nagaatiin hojjechaa jiru. Maaliif naannoo Oromiyaa fi Sidaama, Oromiyaa fi Guraagee even Oromiyaa fi Somaalee warra ala jirutu lallaba malee uummata naannoo daangaa sanarra rakkoon hin jiru. Daangaa Amaaraa fi daangaa Oromiyaa rakkoo waan jiruuf maalinne warra gamasii ijaarame faanoo ifiin jedhuu fi warri gamana ijaarame abaa'oo shanii ifiin jedhu kanatu ajandaa wal fakkaatu nama irraa fudhatanii socho'antu jira. Sandura amma keessattuu har'a qofaa miti amma dheengadda wanti Horroo Guduruu Wallaggaa jaarga jaartetti raawwatame ana san keessatti raawwatame sun yakkasuu kaneessa fi waan hedduu nama dhukkubuudha. Uummanni akkasittiin jilmaadhaan ajjeefamuun irra deddeebiidhaan waan haaras ta'uu baatu waan hedduu nama dhukkubsuudha. Sana arguun hedduu na gaddisiisus garuu haala kana kan mijeesse kan dheengadda qofa Horroo Guduruu Wallaggaa qofa keessatti miti kan raawwatame wanti kun irra deddeebiidhaan wallaggoota iddoo garaagaraatii fi Shawaa Kaabaa Shawaa Lixaa keessatti illee raawwatamaa ture. Kana eentu haala mijeesse kan jedhu ilaaluun barbaachisaadha. Kaleessa uummata kanarraa uummanni kun yoo xiqqaate of eegaa of tiksaa ture sirnoota darban keessa waggoota darban keessatti. Uummanni kun yoo xiqqaate haa guddatus haa baay'atus hidhannoo mataasaa waan ittiin diina qolatu qaba ture. Waan inni ittiin diina qolatu kana irraa guuree kan dabarsee diinatti gurguree uummata kanatti diinaaf barrii bane eenyu. Kana ilaaluun barbaachisaadha jechuudha. Dursa kan haala mijeesse tokko qaamuma uummata kana keessa socho'u lammeessoon warra inni ijoon ilaalamuudhaa qabu warra uummata kana dammaqsuudhaaf siyaasa keenya duuba hiriirsisuudhaaf qe'ee isaa gubuu qabna, gubsiisuu qabna, buqqisuu qabna, buqqisiisuu qabna.
ajjeesuu qabna ajjechisisuu qabna jedhee warra ofii iddoo seef ta'e yookiin biyya ambaa keessa taa'ee pilaatfoormaa adda addaa fayyadamee humna as keessaa qabu fayyadamee warra tattaaffii godhu jira. Kan ammoo qajeeltota uummanni wanti inni laaluu qabu keessaa warra siyaasa ofii jala isa hiriirsisuuf qe'ee uummata kanaa gubuudhaaf istiraatejii kaayetti jirutu jira. Wanni isaan barbaadan amma naannoo Oromiyaa keessa uummanni Amaaraa bal'inaan jiraata. Godinaalee hundi keessa yoo deemte namootiin Amaariif hin jedhan nagaan jiraachaa jiru. Uummanni Oromoo rakkina isaanirraa qabaateen beeku. Ammas rakkina isaanirratti rakkinni takka rakkinni isaanirra gahaa jiru hin jiru. Nagaan hojjetanii jiraachaa jiran. Wanni isaan qoxxisaniif amma akka Oromoon dallane isuma argitee bara dheeraa amma akka Jawaar jedhe Oromoon of bulchuu hin danda'u biyya bulchuu hin danda'u sanuma mirkaneessuu barbaadan. Oromoon obsaan waan kana eeggachaa ture nuti yeroo hedduu waan kana itti dhiheenyaanis waan beeknuuf irraa dubbataa turre uummata kana kaasuu barbaada akka uummanni haaloo bahu uummata argitee ollaa isaa jiru irratti akka haaloo bahu waan akka nama dhiibanii wanti amma dhiyoo kana ganda darraa jedhamu irratti hojjetame kan nama qalan wanti amma naannoo daangaa Wallaggaa fi Goojjaam kanarratti yeroo adda addaa dhageenu. Daangaa Oromiyaa keessa seenanii miidhaan geessanii jira. Hulluuqanii seenanii duraan dursee mootummaan naannoo Oromiyaa humni nageenyaa mootummaan naannoo Oromiyaa I think mootummaan naannoo Oromiyaa humna gayaa waan qabu na fakkaate. Raayyaan ittisa biyyaatu hin barbaachisu waan kana ofirraa qolachuuf. Garuu gadi fageenyaan itti yaadamuu qaba. Qoxxeen kun deemee namni argitee wanni dogoggora keessa uummata naquu danda'an. Uummata kana dhiibanii dogoggora keessa naquu waan danda'aniif wanti kun qajeelatti ilaalamuu qaba. Keessoon caasaa mootummaa yeroo garii sakatta'amuu qaba. I think waan kana waan wallaalan natti fakkaata. Yeroo baay'ee maaltu amma mul'achaa jira cululloota siyaasatii jira. Wanti hubatamuu qabu cululloonni siyaasaa kun akkamitti jiru yoo jenne akka fakkeenyatti kaasuu dandeenya. Sadaasa barkuma 2012 haga sadaasa 4 hanga sadaasa 2 barkuma 2014tti yeroo walitti bu'iinsi mootummaa Itoophiyaatii fi wal waraansi TPLF gidduu turetti cululloonni siyaasaa carraan isaan naannoo Amaaraa keessatti argatan yeroo sana keessattuu murni shiftaa faannoo ofin jedhu kun naannoo Amaaraa keessa socho'u kun carraa argateeti babal'ifate siyaasa isaa yeroo sanaatti har'allee Oromiyaa fi naannoo Amaaraa iddoo adda addaatitti cululloota siyaasatiitu maloota adda addaa fayyadamaa jira. Wanti mul'achaa jiru qe'ee Oromoo kallattii adda addaatiin gubsisaa jiru saamsisaa jiru daangaan Oromoo akka sarbamu taasisaa jiru. Kun immoo eenyudha fagoodhaa dhufee osoo hin taane warruma Oromoo keessaa ba'ee aanatu siyaasa keessii beekaa aanatu abbaa qeerrooti abbaan qeerroo baay'ee uummata warra akkas jedhutu jira jechuudha. Kanaaf warri kun har'allee yaalii adda addaa gaggeessaa jiru. Yaaliin akkamii isaan gaggeessaa jiran caasaa isaan fayyadaman mootummaa keessaallee murnoota mootummaa fakkaatanii mootummaa kana laaffisuudhaaf sirna kana laaffisuudhaaf hojjetamtu jira. Murnoota sanatti fayyadamanii sirna kana irratti warra hojjechuudhaaf deemu jira. Kuni cululloota siyaasaati. Warra siyaasa butuu barbaadu akkuma murni shiftaa faannoo ofin jedhu kun hoggoota lamaan sadaasa 2012 haga sadaasa 2014tti gaappii gidduu sana ture keessa fayyadamee siyaasa mootummaa kana sirna kana butuudhaaf tattaaffii gochaa ture. Har'allee murnoota naannoo Oromiyaa keessattis siyaasa hoggoota torban injifannoo hoggoota torbanii kana warra hatuu barbaadutu jira. Warra dhama'ee hojjetee fiduu hin barbaanne warra siyaasa butuu barbaadutu jira. Kun immoo tokko naggaadee isuma isa sirrii daldala sirrii keessa jiru lammeessoo warra daldaltoota siyaasatii kana godha. Kun immoo tokko uummata kana ajjeesuudhaan gubuudhaan mancaasuudhaan uummata kana dammaqsinee of duuba hiriirsine siyaasa kana bunnaadha. Kun cululloota. Kanaaf uummanni immoo tolchee hubachuu qaba. Naannoo Amaaraa keessatti ta'e naannoo Oromiyaa keessatti waan wal fakkaatatu socho'aa jira. Kun immoo dantaa kana kan eegu fi dantaa kana kan barbaadu bu'aa siyaasaa kana eeggachaa kan jiru immoo qaama tokko ta'uusaa uummanni hubachuu danda'udha qaba jedhee nama naan. Sanuma wanti jenne amma waan kana duuba ifatti kanaan duras yeroo hedduu dubbanne warri amma abaa'oo shanii amma dhiyoo kana hoogganni isaanii godina Wallaggaa hoogganaa ture egaa Wallaggaa achi keessa socho'ee raayyaa ittisa biyyaatiin tarkaanfiin irraa fudhatame jira jechuudha. Namni isa hoogganuu biyya Ugaandaa jiraata. Namni namicha biyya Ugaandaa jiru san hoogganamu Asmaraa jira. Namni namicha Asmaraa jiru san hoogganamu biyya Ijipti jira.
dubbiin akkas walitti hidhannaa qaba. Abadan rakkinni jeequmsa nageenyaa biyya kana keessa karaa Tigraayitiinis Amaaraas ta'e naannoo Oromiyaa jiru hiddi isaa hagas fagoodha. Akka silaa fedhii isaaniitti qaata waggaa 4 waggaa 5 dura waan fedhan san godhanii uummata kana addaan facaasanii nagaa biyya kanaa booreessanii akka uummanni kun walitti hin deebine sadarkaa dhugaa dubbachuuf hedduu nama shuukaneessu yaadaa akka turan hubachuu hin danda'ama. Because namni amma afaan Amaaraatiin faa yeroo miidiyaa isaan irra dubbatan gatiin fedhe kafalame Eertiraa waliinis taane Egypt biyya Gibx waliinis taane mootummaa kana diiguu qabna warra jedhu jira. Kana maal jechuudha? Namni dhaloota biyya kanaatu akkasiin dubbata. Eertiraa miti Egypt waliin sayxaana waliinis taane mootummaa kana diiguu qabna warra jedhu jira. So mootummaa kana akka mootummaalee ammaan dura diigamee wanti dubbiin hafu natti hin fakkaatu. Kanammoo namootiin keessattuu Oromoon wanti kun xiyyeeffannaan irratti godhamaa jiru Oromoodha. Oromoon kana beeku namni diasporaan Oromoo kana hubatee dubbii kana qorachaa jira. Dubbii kana jala deemaa jira malee namni akka durii bahee daawun namaan jedhu hin jiru. Deemee dubbiin namootii gantuu nama 4 fi nama 5 jidduu harka nama 4 immoo nama 5 jidduutti galee jira. So kanaafi akkuma kanaan dura jenna argitee maal inni wanni afaan Oromootiin sagantaa bifa kanaan wal fakkaatu afaan Amaaraatiinis ni dubbanna. Wanti nuti uummatatti himuu barbaannu maal inni xiyyeeffannaan uummatarra godhamaa jira. Namni mootummaa fi kana tiksuu qaba. Period. Mootummaa kana tiksuu caasaan mootummaas amma wanti hamatamu tokko namni itti yaaduu qaba. Because egeree uummata dukkaneessuun barbaachisaa miti. Uummanni abdii guddaa qaba mootummaa kanarraa. Dheengadda amma magaalaa Shaashamanneetti pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa qonnaan bultoota seenaa biyya kana keessatti ta'een beeku. Qonnaan bultoota almost 100 lakkaa'amaniif warra argitee warra ijaarameef tiraaktara qonnaa kennan jechuudha liqiidhaan. So uummanni itti fayyadama isa argaa jira jechuudha. Jalqabni akka mootummaa naannootti jalqabni mootummaan Oromiyaa lafa kaa'ee itti deemaa jiru kun waan jajjabeeffamuu qabu. Jarri waan kana balleessuu fedhan. Wanti isaan waan kana balleessuu fedhan. Mootummaan kun uummata kanaaf waan hojjetu kun Oromoodhaaf galee jira. Oromootu galee jira ka dubbiin kun hin galleef. Daddafanii osoo uummanni Oromoo kun hin fayyadamin fayyadamummaan uummata Oromoo kun babal'atee osoo Oromoo hunda bira gahin daddafnee mootummaa kana gufuutti taane akka hojiin isaanii fashalu. Barbaanna warra jedhutu halkaniif guyyaa dhama'aa waan jiruufi so bifa saniin uummanni argitee tikfachuu qaba nuti. Uummanni keessattuu hubachaa dhufee jira. Keessattuu waggoota 5 darban keessattuu waggoota imala jijjiiramaa waggoota 7 darban keessatti uummanni isa gubuudhaanis uummanni akka hin kaane ajjeesuudhaanis uummanni akka hin kaane murnoota siyaasaa warra faallaa ta'an warra as keessa socho'an warra gartee daangaa adda addaa irraa daangaan kun akka sarbamu daangaan Oromiyaa akka sarbamus taasisanii yaalii hedduu godhan uummanni kanaanis akka hin kaane arganii jiran. Amma immoo wanti isaan isa dhuma yaalaa jiran keessattuu iddoo adda addaatti caasaa kan akka isaanii ni jira. Warri akkuma ati kaaste mootummaa kana keessa akkuma namni aantummaa guddaa qabu jiru warri immoo mootummaa kanaaf yookiin sirna kana laaffisu isuma keessa taa'etis ni jira. Sanitti immoo fayyadamanii yaalii gochuudhaaf deemaa jiru. Maqa balleessiidhaanis yaalan ni dadhabame. Gubaatiidhaanis yaalan ni dadhabame. Garuu amma immoo wanti isaan kadhumaa yaalaa jiranii caasuma achi keessa jiru ni jiraami. Abbootii qabeenyaa biyya kanaa caasaa qaba fayyadamanii dararuudhaan namoota investimentii adda addaa irratti socho'an dararuudhaan qonnaan bulaa dararuudhaan ni jiraami. Caasuma mootummaa keessa fayyadamanii caasummaa mootummaa uummata kana dararu gochuudhaan uummata kana immoo gama kanaan immoo yaalaa jiran hagum danda'a yaala waan ta'eef gamanaanis yaalaa jiranii jechuudha. Kanaaf yaalni isaanii kun maal fuulleeffatu kan jedhu uummanni tolchee hubateera. Hubachuu uummataa isaan dammaqsuudhaaf yaalan of duuba hiriirsisuudhaaf yaalan uummanni akka garuu sana hin dammaqne uummanni akka waan irratti fincilu uummanni tolchee beeka. Maaliif akka finciluu fi eenyu irratti akka fincilu yeroo akkamii akka fincilu uummanni tolchee beeka. Waan beekaa irra deddeebi'anii itti himuunis barbaachisaadha. Uummanni ni dogoggorsan. Dogoggoruu mala uummanni. So uummata kana itti himuun barbaachisaadha. Carraa argame hundaan miidiyaaleen Oromoo
namootiin carraa qaban uummatatti bifa kanaan waa itti himuun barbaachisaadha. Namootiin garii wanni qoosaatti fakkaata. Wanti mootummaan itti jiru waan mootummaan naannoo Oromiyaa hojjetu kun qoosaatti fakkaata. Garuu siiresidha dubbiin. Amma lolli waggaa amma mootummaan Eertiraa waggaa 30 ol eega argitee walabummaa isaanii argatanii akka biyyaatti jiraatan hin beekan. Biyya san intarneetiin hin jiru, baankiin hin jiru, Eertiraa yuunivarsiitiin hin jiru, biyya daaraa ta'e. Sadarkaa isaaniitti gadi nu buusuu barbaadan. Tigraayitti jalqaban lolli Tigraay irratti akka banamu warri godhan biyya Tigraay daaraa godhanii jiran waggaa 2 guutuu lolli dhaabatee waggaa 2 hardhallee uummatni sun wayitti hin baane. Achirra gadi fidanii naannoo Amaaraatti lolli akka ta'u barbaadan. Warra gamana fidaa jiran lola kana. Warra kana gargaaru jiramoo asirraa warra lola argitee kaabatti godhamu kana gamana harkisaa jiru jira. Hin danda'amneef malee barka isaan yaalanii dirreen wal waraansaa kuni keessattuu otoo isaanii danda'ame. Wal waraansi waggaa lamaan Tigraay irratti taasifamaa ture suni qe'ee Oromoo irratti akka ta'u yaalan hin dadhaban. Wanti amma Amaaraa keessatti ta'u kunis amma daangaa cabsisiisanii seensisanii uummata akkas gosuun dararsiisuun mancaasuun jumlaadhaaf fixuun kuni qe'ee Oromoo irratti dirree Oromoo irratti waraanni akka dhaabbatuu fi qe'een Oromoo akka daraan manca'uudha kan isaan yaadan. Karoorri isaanis akkas. Kan ammoo kan godhu warra fagoodhaa dhufuu miti. Ka'umsi isaa hiddi isaa fagoollee ta'u warri raawwachiisu yookiin raawwirra warri jiran warruma maqaa Oromoo dhahatanii fi daldaltoota siyaasaa culultoota siyaasaas warra siyaasa kana butuudhaaf tattaafatanis yoo jenne gaarii natti fakkaata yeroo keenya waliin deemu sagantaa keenya asumarratti yoo golamne gaarii natti fakkaata. Hayyee kabajamtoota hordoftoota Prime Media kun qophii malkaa mariitii qophii malkaa mariitiin har'a dhimmoota garaagaraa irraa isiniin gahaati turre dhimmoota irraa adda addaa irraa isiniin gahaa kan ture ani Rabbirraa Leenjisaati waa'ee likiyaa Jawaar Adamni waliin turtii godhe hanga xumuraatti waan waliin taataniif ulfaadhaa yeroo gaarii.